Fi afaan kompiitara Python baga nagaan dhuftanii kutaa har'a hordofaa jirtan kun kutaa shanaffaadha. Kan qabadhee isin yaaddu immoo ani Taaddalaadha. Yeroo darbe keessatti haalata luuppii fakkeenyaaf for luuppii fuunee ilaalleerraa control statement keessaa immoo while luuppii fuunee ilaalleerraa daataa taayipoota ilaalleerraa haalatti yeroo jalqabaatiif immoo Python irratti piroograamii barreessinu tokko tokko ilaallee turre. Guyyaa har'aa immoo luuppiiwwan jiran keessaatii isa lammaffaa while loop kan jedhamuun qabadhee isin yaadda. While loop jechuun maal jechuudha? While yoo wanti tokko dhugaa ta'e yookiin immoo yoo conditioning jalqabaa suni fulfilled ta'e yoo inni haal dureen hundumtuu condition jalqabaadhaaf guutame waan suni haga soba hin taanetti hojii yookiin immoo dalagaa kee itti fufii jettanii haalatti kompiitara yookiin immoo piroograamii keessan yookiin immoo faankshini keessan itti ajajjan ta'a jechuudha. Haga wanti vaaraabilii yookiin immoo jijjiiramaan isin bakka buufattan suni aga dhugoomni isaa yookiin immoo haalli itti koondishiniin isaa haga hin geeddaramnetti jechuudha. Oromiifatti jijjiiruutu nama rakkisa. Amma hin jijjiiramnetti hojii kee itti fufi jettanii ajajju. Fakkeenyaaf waan tokko tokko ilaalla. Fakkeenyaaf amma aayitiin fakkeenyaaf 2 jedha. Achi booda immoo while I is greater than 5 then print I oo jettanii jechuudha. I'n amma isin asirratti laattan kuni maala? I'n asirratti laattan kuni 2dha. 2 lakkoofsa 2. Yoo i'n kuni 5tii gadi ta'eef shaniitii ol ta'ee fi print I godheedha. Fakkeenyaaf i'n asirratti kenne kun maala? 2. 2 irra guddaa 5tii miti. Kanaaf faankshiniin kun dogoggoradha jechuun homaa output irraan eeggattan deebii homaa isin hin kennu. Garuu amma faankshini kana irra deebinee kana fakkeenyaaf amma 10 jennee isatti aanu irratti immoo akka kana inni otoo barreessine maal jechuudha? Asirratti i'n irra guddaa i'n 10dha. 10 irra guddaa 5 waan ta'eef i'n print yoo jenne outputii 5 10 jedhee barreessaa oola jechuudha. Ilaalaa callisee barreessaa jira. Kan amma fakkeenyaaf yeroo while loop keessa galchatan takka jiru ta'e callisee maraanii godha. Interrupt gochuu barbaadan kompiitara keessan keyboardii keessan irraatii control plus C oo tuqxanii interrupt gootu jechuudha. Akkanatti interrupt gochuu dandeessu. Window keessan irraa clear godhatanii booda ammoo statementii biraa ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf for fakkeenyaaf amma qoy akka wal nu galu jechuudha. For x in range of 1 comma maal baay'isuun barbaachisu 5 tungaa print fakkeenyaaf x otoo jenne maal nu baasa akka yeroo darbe barannetti 1 amma 4tti nu barreessa. Okay. Amma faankshini kana irra deebisnee jechuudha. Irra deebisnee as kanatti if x equals to 3 jettanii tas kanarratti jechuudha. Continue otoo jettanii waa'ee continuuf break isa jedhamu kana dabalataan isinitti argisiisaan jira. Continue jettan maal jechuudha? 1 2 4 jedha. Maal jechuudha? X'n kun gaafa 3 ta'u irra utaala jechuudha. Irra utaala itti fufa. Fakkeenyaaf 3 amma waamu itti darba jechuudha. Otoo break immoo gootan maal godha jechuudha? 3 irra yeroo ga'u hin dhaabbata jechuudha. Fakkeenyaaf amma kanas irra deebinee akkas goone ilaaluu dandeenya. As kana amma continue jennu break akkana gochuu dandeenya. Kunis maal godha jechuudha? 1 2 jedheeti 3 irra yeroo ga'u hin dhaabbata jechuudha. Kanaaf break fi continue ilaalleerra. Amma while loop keessattis break and continue kana fayyadamuu dandeessu. Fakkeenyaaf I equals to 0 jennee miti. While I is greater than 10 waa tokko kan hojjetu gochuu dandeenya. While I is greater than 10 I equals to I plus 1 jennee print I jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf jechuudha waan jalqabatiin waan nuti nurratti akka jalqabnuuf jecha. Amma kana yoo ilaaltan
Okay, yeah. I greater in godhe. Yeah, asirratti hin dogoggore. Zeeroon kudhanii ol hin ta'u ka. Leezaanii ta'uu qaba ture kun. Sorry, as kana leezaanii goone. Itti fufne tokko, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba, saddeet, sagal jedhee kudhan barreesseera. I equals to I plus 1 kana yeroo pirogiraamii adda addaa keessatti ilaaltanitu ta'e namoonni kanaatiinis bakka buusu. I plus equals 1 hojjetan jechuudha. Counterii jechuudha. Counterii kanama yoo akkas gootani sorry asirratti I define gochuu qabna. Lammaffaa jechi kana tooranii goone tokko amma kun ittiin nu barreessa. Kana jechuun jechuudha plus equals fi kuni wal maqixa jechuudha. Amma fakkeenyaaf jechuudha. Fakkeenyaaf I keenya define goone conditionii kana define goone jechuudha. As kanarratti if I equals to fakkeenyaaf hamma 10tti toonni lakkaa'iin akka inni baasu gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf 5 gaafa ta'u achi maal gochuu dandeenya? Break. Goone maal fida? Maal ta'a jechuudha? Tokkootii haga afuritti qofa lakkaa'ee dhaabbata jechuudha. Tokko, lama, sadii, afur godhee lakkaa'ee dhaabbata jechuudha. Akkasumas immoo yoo kontiinuu jettan immoo maal ta'a jechuudha? Tokko, lama, sadii, afur jedheeti 6 jedha jechuudha. 5 irra utaalee jechuudha. Kan akkas gootee yoo akkas keenya jechuudha. Kanaaf 6 torba maaliif ayitu initialize hin taane initialize gochuu qabdu yeroo hundumaa asirratti akkas goone break continue jennee ilaallamti break ilaalle jira. Kan amma akkas goone maal godhachuu tokko lama sadii afur jedheeti 5 irra utaaleeti 6 torba 8 9 10 jedhee barreessa jechuudha. Kanaaf continue fi breakii akkamitti isaan keessatti akka fayyadamnu ilaallee jirra jechuudha. Mee fakkeenyota yeroo darbe fudhannee wajjiniiti wal simsiisuudhaaf immoo fakkeenyaaf namoonni stringii wajjin fayyadamuu barbaadaniif immoo mee isti as dhufnee haalatti fayyadamnu ilaalla. Yeroo sadarkaa gadaa yeroo darbe fayyadamaa turre keessatti mee namni tokko kan umurii keenyatti tilmaamu goona. Fakkeenyaaf umurii isa dhugaa. Umurii inni dhugaa kan keessan fakkeenyaaf 20 haa ta'u. Namni umurii keessan jalqaba tilmaame immoo fakkeenyaaf 3 jedhee isin tilmaame initialize jenna kan kuni conditionii keessan jalqabsiisuuf jechuudha. Achi booda while wajjiniitiin nootis fayyadamuu dandeessu waayee akka kana gootaniiti. Umuriin tilmaama yoo umurii statementiin kun sobatee jechuudha. Umurii tilmaama wajjin wal qixan ta'u ta'ee fi maal godhachuudha inputii akka inni fudhatu gochuu dandeessu. Fakkeenyaaf umurii tilmaamaa akkam jedhee fudhata inputii ittiin haa fudhatu user irraati maamila keessan irraati dura barbaaddan maqaa gaafachuu dandeessu jechuudha. Bakka formaalii yoo ta'uu barbaaddan formaalii ta'uu barbaaddan inputii jettaniiti maqaan kee eenyu jettus kanarratti yeroo baay'ee achi booda umurii tilmaamii asii booddee as kanarratti maqaa gashitaniiti akka formaalii ta'uu baruuf jechuudha. Umurii koo tilmaamii jettanii asirratti barbaadan sarara lammaffaa irratti akka inni isinii baasu gochuu dandeessu jechuudha. Achi booda maal goona umuriin tilmaamame kuni maal wajjin wal qixa ta'uu qaba. Umurii ishee kana wajjin wal qixa ta'uu qaba. Isa kana wajjinitiin jechuudha. Kanaaf isa sana umurii tilmaama jechuun maal ta'uu qaba? Intijarii umurii tilmisheetti kana wajjinitiin wal qixa ta'uu qaba. Umurii wajjin wal tokko ta'uu qaba. Kuni inni asitti fuudhan kuni asitti intijarii jaatee fi as kanatti immoo stringii jaa fudhatee fi akka inni intijariitti geeddaramuudhaaf asirratti immoo intijariitti geeddara jechuudha. Achi booddee maal gochuu dandeessu? Print
tilmaama dogoggoraati. Yoonni tilmaama dogoggoraati jechuun tilmaamni sun yoo dhugaa ta'e aborted ta'a jechuudha faankshiniin kun. Meeraan eegoon ilaalla. Maqaan kee eenyu jedha? Maqaan koo carraa ta'u carraa umurii koo tilmaamina jedhee fakkeenyaaf 13 jedha. Tilmaama dogoggoraati jedha. Ammas irra deebi'ee na gaafata. Umurii koo tilmaamina ammas dogoggoraati jedha. Okay. Yoom dhugaa ta'uu danda'a? Gaafa ani umurii 20 gashee fi umurii 20 gashee fi umuriin kun fi tilmaamni waan wal qixa ta'uuf yeroo sana while not yoo kun dhugaan taane jedhuu fi yeroo sana false godhee dhaabbata jechuudha. Fakkeenyaaf amma toon 20 kennee fi isa booddeen dhaabbata. Garuu tilmaama dogoggoraati jedhee baasee ammas dogoggoraatu otoo hin taane tilmaama dhugaa ta'u irra ture. Kana statementii kana more sympathetic akka inni ta'u gochuu dandeenya. Maalitti dabala? If condition itti dabala. Fakkeenyaaf if umuriin asirratti kennine kuni 20 jechuudha. Greater than umurii tilmaama oote jennee barreessinu print umurii guddaa umurii xiqqaadha malee umurii xiqqaa tilmaamte amma jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf amma kun ijaa xiqqoo nutti dheeressee fi ammas ijaarraa nu gaafataa jiruu fi kun badee natti tola komentii goona. Achi booda umurii xiqqaa tilmaamte. Else egaa amma else yoo jettanii booda immoo print yookiin print ta'ee kun print umurii guddaa tilmaamte jennee as kana immoo kana komentii goona. Amma deebinee yoo barreessine statementii umurii koo tilmaami jedha. Kudha lama umurii koo tilmaami 13 miti 20 umurii guddaa tilmaamte jedhe garuu interrupti godheera. Amma statementiin kun ammas hin guunne. Amma maal goona kana umurii tilmaama sirrii tilmaamte jenneeti else kana jechuudha. Else dura immoo maal galchina? Elif galchina. Elif galchineeti umurii leezaan umurii tilmaama yoo ta'e jechuudha. Print umurii guddaa tilmaamte jechuudha. Namichi yookiin immoo fayyadamaan keessan akka inni umurii sirrii argatuu fi qajeelcha kennaafi jira jechuudha. Umurii koo tilmaamee 12 umurii xiqqaa tilmaamte 45 umurii guddaa tilmaamte 20 umurii sirrii tilmaamte. Agartanii? Amma yeroo kondishiniin kun dhugaa ta'uu while loopiin keessa maal godhachuu? Interrupt godhe jechuudha. Haala kanaatiin waan barbaadanitti hojjechuu dandeessu. Lakkoofsaanis hojjechuu dandeessu. Stringiidhaanis integeridhaanis yoo barbaadan immoo as keessaa illee fidanii itti fayyadamuu dandeessu. Shaakalaa itti fufna sagantaa kosatti aanutii wal agarra. Jabaadhaa ilmaan Oromoo walii wajjinitiin gara fuulduraatti waan baay'ee dalaguu dandeenya. Galatoomaa.